Gafiwan keenya guyarra keessa inni tokko tsooma keessa yeroo faarfannu ilil jechuu harka rukutuu ni dandeenyaayi gaafi jedhu tsooma guddaa kana keessa gaabbii dhuunfaa galuun hin danda'ama gaafiin jedhamus keessu jira jechuudha. Yeroo tsooma labsiis ta'ee yeroo tsooma dhuunfaa jechuudha. Haati manaa fi abbaan manaa siree tokkorra rafuu danda'u gaafiin jedhu keessu jira. Iddoo tokko yookiin immoo algaa tokkorra erga rafanii bulaniin booddee jechuudha abbaan manaa fi haati manaa. Yeroo qiddaasii yookiin sirna qulqulleessaa sa'aatii 9 gaafa ta'u gara mana qulqullummaa waaqayyootti deemanii sabal qiddaasii fudhachuu danda'u. Bishaan qulqulluu seera qulqulleessaa sana warreen musliimaa yookiin immoo amantaa musliimaa warreen hordofan jechuudha. Sa'aatii tsooma isaanii malee yeroo biraa erga tsoomanii tsooma isaanii fixaniin booddee fedhii foon isaanii raawwachuu hin danda'u. Hanga tsooma deebi'anii guyyaa boru tsoomanitti waan barbaadanis nyaachuu danda'u. Amantaa keenya keessatti garuu akkamidha kan jedhuufi inni kun yeroo tsoomii marsaan lagu dubartootaatti yennaa dhufu tsooma kana itti fufnee tsoomnamu addaan kunna kan jedhu waadaa yookiin wareega tokko wareeganii yoo dagatan yoo irraanfatanii wareega sana baasuu baatan cubbuu namatti ta'a gaafii jedhudha jechuudha. Maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokkoon ameen. Maatiiwwan waaqayyo keessan jaallatu isinis waaqayyoon kan jaallattan hundumti keessanuu nagaa waaqayyo akkam jirtu. Guyyaarraa akka fedhaaf jaalala waaqayyootti egaa kan waliitiin ilaallu gaafiiwwan karaa chaayinaalii dhangaa lubbuutiin kaan amma immoo karaa kanaatiin karaa gola faarfannaatiin kan deebisnu ta'a. Kanaan booddee gaafiiwwan gaafachuu qabdan karaa gola faarfannaatiin yoo gaafattan deebii guutuu argachuu dandeessu. Chaayinaalii dhangaa lubbuu irratti garuu sagantaalee haaraa fi babbareedoo ta'an kan biraa qopheessinee waan jirruuf achirratti isinii dabarsina jechuudha. Warreen chaayinaalii kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan tajaajila afaan Oromoo akka deeggartan isiniin jenna. Kallattumaan gara gaafiif deebii keenyatti waliin darbin. Gaafiiwwan keenya guyyaarraa keessa inni tokko tsooma keessa yeroo faarfannu ilil jechuu harka rukutuu ni dandeenyaayi gaafii jedhudha jechuudha. Tsooma gaafa jennu egaa tsooma labsii tsooma gooftaa keenyaa qoricha keenya Iyyesuus Kiristoos tsooma guddaa kana keessa jechuudha. Yeroo faarfannu harka rukutuu akkasumallee kabaroo rukutuu ilil jechuu ni dandeenya wantoonni jedhaman yeroo baay'ee irra deddeebiidhaan ni ka'u jechuudha. Egaa tsoomni kun tsooma maaliti yoo jenne tsooma gooftaa keenya qoricha keenya Iyyesuus Kiristoosidha. Maalidhaaf tsoomna kan jedhu yaadannoodhaaf jechuudha. Gooftaan keenya qorichi keenya Iyyesuus Kiristoos badii fi balleessaa Addaamii fi Hewaaniif jecha gara biyya lafaatti dhufuudhaan gidiraa argeera. Garbummaa waggaa 1500 jala turre keessaa nu baasuudhaaf jecha nama ta'ee nama nu taasisuudhaaf gara biyya lafaatti dhufeera. Dhufaatiisaa kana keessattis immoo gidiraan anaaf isiniif jecha arge guddaadha jechuudha. Madaa'uu isaatiin hin fayyina arganna jedhee qulqulluun Isaayyaas akkuma dubbatee ture madaa nuuf jecha madaa'eera, gidiraa argeera, nuuf jecha beela'eera, dheeboteera, kabalameera, gonfoo jireenyaa nutti kaa'uudhaaf jecha gonfoo qoraattii mataatti kaawwateera. Nuuf jecha si'a 1666 garafameera. Gidiraa hedduu nuuf jecha argeera jechuudha. Gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos. Kana hundayyuu kan inni arge jechuudha sababii cubbuu hojjateef, sababii yakka hojjateef osoo hin taane sababii cubbuu keenyadhaaf waaqa ta'ee osoo jiru foon namaa uffatee nama ta'ee nama nu taasisuudhaaf jecha gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos gidiraa kana argeera jechuudha. Kanaaf yeroon amma nuti keessa jirru kun yeroo gaddaati. Gadda maaliti? Tokkoffaa waa'ee cubbuu keenyaaf yommuu itti gaddinu, waa'ee cubbuu keenyaaf yeroo itti waaqayyoon dhiifama itti gaafannu jechuudha. Lammaffaan immoo waa'ee gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoosiin kan itti gaddinu jechuudha. Nuuf jecha reebamuusaa, nuuf jecha gidiraa arguusaa kan itti yaadannu yaadannoo gadda keenyaati jechuudha tsoomni kun. Kanaafuu namni gadda keessa jiru hin gammadaa yoo jenne hin gammadu namni gadda keessa jiru jechuudha. Faarfannaan immoo
gammachuu keessaa isa tokkodha jechuudha. Kanaaf sa'aatii kanatti faarfannaa nuti faarfachuu qabnu faarfannaa akkamiiti? Faarfannaa gaddaa kan ta'an. Faarfannaa gaddaa kan nuti jennuun immoo faarfannaa gaabbii, faarfannaa qalbii jijjiirrannaa, faarfannaa Waaqayyoon dhiifame itti gaafannu. Nuuf jecha gidiraa argiteettaa, duutee nuuf jecha ilkee du'aa cabsitee du'aa kaateettaa, du'aa ka'umsi maal akka ta'e nu barsiisteettaa. Kanaaf iyyuu waa'ee cubbuu keenyaaf jecha gidiraan kun hundi sirra gaheera waan ta'eef, waa'ee cubbuu keenyaaf si kadhannaa dhiifama nuuf godhi kan ittiin jennee Waaqayyoon dhiifama itti gaafannu. Waa'ee yakka keenyaaf gaabbii gallee, gaabbii keenya kana keessatti immoo badii balleessinee fi Waaqayyoon duratti kan ittiin of himannuu fi kan ittiin dhiifama argannu faarfannaa gaabbiiti kan faarfannu jechuudha. Sa'aatii kanatti harka rukutuun hin danda'amu, ililleen hin danda'amu, ililleen yookiin immoo ililchuun hin danda'amu, kabaroo rukutuun hin danda'amu. Sababii kanaaf jechuudha. Maaliif kabaroon kan inni lafa taa'eef yookiin immoo ji'oota kanaaf jechuudha. Waqtii soomii kana akka hin rukutamne kan taa'eef jechuudha. Yaadannoodhaaf jechuudha. Kabaroon fakkeenyi isaayyuu fakkeenya gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha jechuudha. Egaatii fakkeenya gooftaa keenya Yesuus Kiristoos gaafa jennu Yesuus Kiristoos nuuf duusaa kan agarsiisudha jechuudha. Nuuf jecha garafamuusaa. Egaatii kabaroorra gaafa laaltan gamanni isaa xilifiinsaa kun egaa dirmammuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan agarsiisudha. Karaa tokkoon guddachuun, karaa tokkoon bal'achuunsaa innimmoo jechuudha egaa mootummaa Waaqayyoo bal'oo ta'uushi. Namoonni immoo tokkoffaa mootummaa Waaqayyoo bal'aadha. Namoonni achi keessa jiraatan immoo xiqqoo ta'uushee agarsiisa. Lammaffaa immoo addunyaan kun bal'aa cubbuudhaan kan guutamte ta'uushee illee kan nu agarsiisudha jechuudha. Gama biraatiin yoo ilaalle egaa kabaroon egaa fakkeenya namaatiin kan hojjetamedha. Miilli namaa qal'aadha. Karaa mataa immoo furdaa waan ta'eef jechuudha. Fakkeenya kanaan kan hojjetame. Deebi'ee immoo jechuudha kabaroon fakkeenya maaliti? Karaa bitaas karaa mirgaas jirru kunna. Kun immoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos asiin gaafa kabala yuudonni warri kaan immoo asiin itti dabalaa turan jechuudha. Nuuf jecha tangalaatta'uusaa, nuuf jecha rakkachuusaa kan agarsiisu waan ta'eef iyyuu egaa sa'aatii kanaaf haa boqotu jedhamee lafa kaawwameera. Inni biraan harka rukuttiinis kan dhaabbateef egaa yuudonni egaa gidiraa hedduu irratti cimsaniiru. Kaballaadhaan isa dhahaa turan. Kanaaf iyyuu nutis waan isaan gochaa turan kana dhiisuudhaan yaadachuudhaan jechuudha. Kanaaf yeroo soomaa kanatti harka rukutuun hin danda'amu. Ilil jennee faarfachuun hin danda'amu. Ililleen gammachuu kan agarsiisudha. Waqtiin kun immoo waqtii gaddaati. Waqtii kana kan gaddinu nuun ijoollee tawaahidoo hundadha jechuudha. Maaliif gaddina? Waa'ee cubbuu keenyaaf gaddina, waa'ee Yesuus Kiristoosiif gaddina jechuudha. Addunyaan garuu hin gammaddi. Fakkeenyaaf yeroo gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos qabamu Israa'eloonni hundumtuu warra Waaqayyootti amanan hin gaddan, hin boo'an. Warreen Yuhudotaa immoo Yesuus Kiristoos qabamu isaatti gammadan, baay'ee itti gammadan jechuudha. Yesuus Kiristoos akka diina isaaniitti ilaalaa waan turaniif. Diinni keenya daabloos isaan keessa bulee akkasitti waan isaan laalchisaa tureef jechuudha. Baay'een isaanii gaddaa turan jechuudha. Yesuus Kiristoos immoo gaafa ilkee du'aa cabsee du'aa ka'u Israa'eloonni warra Waaqayyootti amanan hin gammadan, bilisummaa argatan waan ta'eef. Yuhudoonni warreen kaleessa qabamu Yesuus Kiristoos itti gammadan immoo amma gaafa inni du'aa ka'u hin gaddan jechuudha. Kana jechuun eenyutu gadde? Diinaatu gadde jechuudha. Kanaaf iyyuu waqtiin kun waqtii itti gammannu hin geenye. Waqtiin kun yeroon kun yeroo gadda keenyaati waan ta'eef iyyuu kanaaf ilaalu jechuun harka rukutuun hin barbaachisu. Asumaan wal qabsiisuudhaan jechuudha. Tsooma guddaa kana keessa gaabbii dhuunfaa galuun hin danda'ama. Gaafiin jedhamus keessu jira jechuudha. Eeyyeen hin danda'ama. Wanti nu daangeessu hin jiru jechuudha. Yeroo kamiyyuu yeroon itti gaabbirraa fagaannu hin jiru. Manni amantaa keenya yeroo kamittiyyuu akka nuti gaabbii gallu barbaaddi jechuudha. Yeroo kanatti, yeroo sanitti jettee addaan baastee wanti ishiin daangeessitu hin jiru. Gaabbii jechuun qulqullaa'uudha. Gaabbii jechuun of miicuudha waan ta'eef jechuudha. Namni uffata isaa yeroo jalaa xuraa'e kamittuu hin miiccata. Nutis immoo yeroo cubbuu hojjanne kamittiyyuu gaabbiidhaan of qulqulleessuun barbaachisaa waan ta'eef namni kamiyyuu yeroo kamittiyyuu gaabbii galuun hin danda'ama jechuudha. Gara gaafittaa nutti gaafa darbinu yeroo tsooma labsiis ta'ee yeroo tsooma dhuunfaa jechuudha. Haati manaa fi abbaan manaa siree tokkorra rafuu danda'u gaafiin jedhu ka'eetu jira jechuudha. Fakkeenyaaf yeroo tsooma dhuunfaas haa ta'u, yeroo tsooma labsiis haa ta'u maalidhaaf tsoomna? Tokkoffaa yeroo tsooma labsii akkuma amma dubbanne tokkoffaa waa'ee cubbuu keenyaaf tsoomna. Lammaffaan immoo gidiraa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nuuf jecha arge sana yaadachaati kan tsoomnu. Tsooma dhuunfaa keessatti immoo waa'ee cubbuu raawwannee, yakka raawwannee, badii balleessinee balleessaa keenyaaf jecha boo'ichaan gara Waaqayyootti deebuudhaan imimmaatiin Waaqayyoon kadhachaa, Waaqayyootti bu'aa dhiifama akka argannuuf boonya jechuudha.
Kanafu gafa somnummo mal rafaganna fedi fon rafagachun barbaachisaa dha. Akkuma yeroo darbe barachaa turre nyaatarraa afaan keenya namaa dubbachuurraa arraba keenyaatiin ija keenyaatiin amaa laaluurraa gurra keenyaa namaa dhagahuurraa luka keenyaan iddoo hin taane deemuurraa laphee keenyaan ammeenya yaaduurraati wantoota kana fakkaatan cubbuu kan taanu hundumarraati maal of gochuudhaaf daangeessu jechuudha soomiin. Soomii jechuun fedhii foonii lubbuudhaaf bichisiisu jechuudha. Kanaafuu sila kana ta'eefi tsooma kana keessatti egaa wantoonni nuti tsoomnu inni guddaan fedhiiwwan foonitti kan nama kakaasuu danda'an keessumattuu kan akka nyaata killee buphaa foon kan jedhamu kaasnee turre jechuudha yeroo darbe. Isaan keessaa inni tokko egaa fedhiin foonis akkasu fedhii foonii dhiisuudhaan algaa keenyarraayyuu bu'uudhaan malee kan tsoomuu qabnu algaarraa rafuudhaan miti jechuudha. Algaarraa rafuudhaan osoo hin taane algaa keenyarraa buuneeti kan tsooma kana tsoomuu qabnu. Sababiinsaa abbooliin keenyaan darbu luka isaaniiyyuu caammaa baafatanii gidiraa gooftan keenya Yesuus Kiristoos nuuf arge sanaaf jecha yaadannoo sanaaf jecha hin tsoomu jechuudha. Haa ta'uutii egaa nuti immoo kanallee hin taasisnu hin dandeenyu yoo ta'e algaa keenyarraati buunee waaqayyoof jecha gadi buunee waaqayyoon kadhachuun waaqayyoon araara gaafachuun waa'ee cubbuu keenyaaf waaqayyootti bo'uun barbaachisaadha. Kanaafuu waqtii tsoomaa keessatti fedhii foonii kamirraayyuu fagaachuun barbaachisaadha jechuudha. Haa ta'uutii abbaan manaa fi haati manaa waqtii tsoomii keessatti addaan haa ba'an jechuu miti. Sababiin isaa iyyuu yeroon isitti isaan addaan ba'an hin jiru waan ta'eef yoo du'aatiin addaan ba'an malee adda ba'u waan hin dandeenyeef garuu fedhii foon irraati of daangeessuun isaanii dirqamatti ta'a jechuudha. Asumaan gaafii kanaan wal qabsiisuudhaan gaafiin ka'e iddoo tokko yookiin immoo algaa tokkorra erga rafanii bulaniin booddee jechuudha abbaan manaa fi haati manaa yeroo qiddaasii yookiin sirna qulqulleessaa sa'aatii 9 gaafa ta'u gara mana qulqullummaa waaqayyootti deemanii sabal qiddaasii fudhachuu danda'u bishaan qulqulluu seera qulqulleessaa sana fudhachuu danda'u kan jedhu hin danda'an. Sababiin isaayyuu namni tokko sabal qiddaasii fudhachuudhaaf dursee qiddaasii adeemsisuun sirna qulqulleessaa sana irratti hirmaachuun barbaachisaadha jechuudha. Namni tokko fakkeenyaaf mana isaa taa'a ture mana isaa ture nama machaa oolee yaada garaagaraa keessa seenaa oolee sa'aatii 9 qofa gaafa ga'u gaafa namoonni sirna qulqulleessaa dhaabbatanii abbootiin sirna qulqulleessaa dhaabbatanii sa'aatii 2 guutuu dadhabaa turan nuti immoo dhufnee sabal qiddaasee bichaa fudhannee kan deebinu yoo ta'e kun seera miti seera mana amantaa keenya miti. Garuu abbaa manaa fi haadha manaa isaa ta'anii seera qulqulleessaa kana irratti hirmaatanii sirna qulqulleessaa kana dhaabbatanii kadhannaa gamtaa kana uummata waliin gaggeessuudhaan abboolii waliin gaggeessuudhaan erga xumuranii booddee akka nama kamittiyyuu gaabbii galaniiru yoo ta'e fooniif dhiiga waaqayyooyyuu fudhachuu danda'u. Akkasumallee sirna qulqulleessaa kanarratti immoo hirmaatanii sabal qiddaasii kana hirmaachuu danda'u. Garuu lafumaa ka'anii yeroo itti barbaadanitti akkuma nama bishaan dhuguutti sirna qulqulleessaa kana kan raawwachaa oolan wajjin sabal qiddaasii fudhachuun seera miti jechuudha. Sabal qiddaasiin innumaatiyyuu kan inni qophaa'eef eenyuudhaa fi warra qorrobaniif kan inni qophaa'e jechuudha. Warra qorroban qofaafidha akka seera mana amantaa keenyatti kan inni qophaa'e. Garuu manni amantaa keenya warreen hin qorromnes eebbaa argatanii sugaa argatanii waaqayyoorraa eebbaa argatan jetti warreen kaaniifis hin hirti jechuudha. Garuu akkaataa kanaatiin osoo hin taane sirna qulqulleessaa irratti hirmaachuun barbaachisaa ta'a jechuudha. Gara gaafittaa nuti gaafa darbinu gaafiidhuma kanatti fufsiisuudhaan fakkeenyaafi warreen musliimaa yookiin immoo amantaa musliimaa warreen hordofan jechuudha. Sa'aatii tsooma isaanii malee yeroo biraa erga tsoomanii tsooma isaanii fixaniin booddee fedhii foon isaanii raawwachuu hin danda'u. Hanga tsooma deebi'anii guyyaa boru tsoomanitti waan barbaadanis nyaachuu danda'u. Amantaa keenya keessatti garuu akkamidha kan jedhuu fi inni kun seera warra amantaa warra biraati nun ilaallatu jechuudha kun. Addunyaan akka barbaaddetti yoo jiraatte manni amantaa keenya seera qabdi. Amantoonni biraa yookiin immoo warreen biraa immoo akka seera barbaadanitti yoo jiraatan seera mataa isaaniiti. Waan akkasitti baafataniif hin beeknu. Nuti as keessatti waa'ee mataa keenyaa beekna taanaan waa'ee wanta biraa wanti nu dhiphisuuf hin jiru jechuudha. Manni amantaa keenya kan tsoomu qabdu qulqullummaadhaan sirna hundumarraati seera foon hundumarraa fagaachuudhaan tsoomu. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yookiin fakkeenya nuuf ta'uudhaaf gadaama Qorintoos keessatti osoo maan nyaatiin osoo maan dhugin halkan 40 guyyaa 40 kan inni tsoome. Nuti garuu nyaataarraa amma danda'ametti hanga sa'aatii 9 turreeyyuu tsooma kana yoo tsoomne eebbaa argachuu dandeenya. Isarra darbinee garuu wantoonni irraa fagaachuu qabnu fedhiiwwan foonii keenyarraati fagaachuun barbaachisaa ta'a jechuudha. Abaluu akkas godheedhaaf jecha nuti immoo akkas gochuu hin qabnu jechuudha. Oromoon gaafa mammaakuu maal jedhaa? Akka abaluutti hin sirbaan morma nama jalleessaa jedha.
akabarra muslimotaatti yookiin immoo akabarra amantaa biraatti jiraannaa rakkoon qabu yeroo tsooma keenyaa tsoomnee isaan booddee fedhii foon keenyaa waan barbaanne raawwannee deebinee tsoomna jechuun dhiqatanii dhokkeetti kufu jechuudha. Miiccatanii dhiqatanii qulqullaanii ammas deebinee dhokkeetti kufu jechuudha. Kanaaf garasii oliitti kan nama buusuu danda'u diinicha harkaa kan nu baasuu danda'u tsoomuudha, kadhannaadha, gara waaqayyootti deebi'uudha. Kana caala immoo wabii kan nuuf ta'u hin jiru jechuudha. Sila kana ta'eefiyyuu wanti akka kanaa sirna mana amantaa keenya keessatti gonkumayyuu hin barbaachisu seeraas miti waan ta'eefiyyuu sirni mana amantaa keenyaa kana nuun barsiisne nuufisiin keenya abbooliin keenyas kana hin goone namoota alaa warra amantaa keenyaan faallaa ta'an laallee amantaa keenyaan wal madaalchisuun nurra hin jiraatu. Amantaan keenya qulqulleettiidha. Abbooliin keenya hedduun kan itti wareegaman macaafni qulqulluun kan itti ragaa nuuf bahudha. Yuhudaa boqonnaa 1:17 gaafa dubbistan maalluun jedha? Amantaa takkittii ishii al tokko qulqullootaaf kennamtetti cimaati jiraadha nuun jedha. Al takkittii qofa qulqullootaaf kan laattamtedha. Amantaan kun amantaa qulqulloota daba of keessaa hin qabdu. Amantaan kun soba of keessaa hin qabdu. Sirriidha. Namni akka barbaadetti akka fedha foonsaatti kan itti jiraatu osoo hin ta'in akka fedha waaqayyootti kan itti jiraate eebba waaqayyo irraa argatee mootummaa waaqayyootti dhaalu waan ta'eef seera sana eegnee jiraachuun immoo barbaachisaa ta'a jechuudha. Gaafiin itti aanu yeroo tsoomii marsaa lagu dubartootaatti yennaa dhufu tsooma kana itti fufnee tsoonamu addaan kunna kan jedhu gaafii ka'eera jechuudha. Gaafii kana yeroo darbe dhangaa lubbuu irraatti deebisnee turre waa'ee marsaa laguu irraatti jechuudha. Kanaafiyyuu duubatti deebitan sirriitti hordoftan ibsa guddaa argachuu dandeessu jechuudha. Kanaafiyyuu adda kutuu hin qabnu itti fufuun nurra jiraata. Marsaa laguu jechuun abaarsa miti jechuudha. Sababii kanaafiyyuu abaarsa waan hin taaneef nuti yeroo hundayyuu cubbuu irraa fagaannee hin jiraanna yoo ta'e marsaa laguu jechuun akkuma ababaan tokko daraaree daraaruudhaan booddee firii godhatu dubartoonnis immoo warababaa arganii warababaa erga arganiitiin booddeedha mucaa argachuu kan danda'an. Warreen warababaa arguu hin dandeenye umurii isaanii waggaa 45 ol kan ta'e haadholiin keenya mucaa argachuu hin danda'an jechuudha. Kuniyyuu mataansaa eebbadha jechuudha. Kakuma ofaa keessatti abaarsa ture garuu kiristoos immoo nurraa kaaseera abaarsa sana jechuudha. Kanaafiyyuu warababaan kan nu daangeessu kadhannaarraa nu daangeessu, tsoomarraa nu daangeessu. Kan inni nu daangeessu maalirraati? Mana qulqullummaa beeta magdasii akka hin seennedha kan inni nu daangeessu waan ta'eefiyyuu adda kutuu hin qabnu. Kadhannaa adda kunnee irra taanaan, tsooma adda kunnee, sagadaa adda kunnee irra taanaan diina gara mana keenyatti affeerree jechuudha. Sababiin isaayyuu wattaaddarri tokko meeshaa waraanaatiin kan inni biyya dhaabbatee eegu meeshaa waraanaa lafa kaa'ee harka isaa qullaa deema taanaan diinni isaa dimbararra yookiin daangarra kan jiru akka barbaadetti taphatee biyya sana seenee warasuu danda'a jechuudha. Kanaaf nutis meeshaa waraanaa keenya kan ta'e tsoomii, kadhannaa, sagada, fannoo keenya, cabala keenya lafa goonee hin deemna taanaan, hin dhiisna taanaan diinni akka barbaadetti jireenya keenya keessanii akka barbaade godhachuudha. Kanaaf iyyuu diina jireenya keenyatti affeeruu hin qabnu. Waan Waaqayyo nuun jedhe tsoomaa nuun jedhe tsoomee tsooma nu barsiise, kadhatee kadhannaa nu barsiise, akkamittiin akka deemuu qabnu hundumayyuu narraa baradhaa jedhee nu agarsiise. Kan inni hojjedhaa nuun jedhe dhiisne, kan inni hojjedhaa nuun hin jedhiin hojjechuu hin qabnu jechuudha. Faallaa taane yeroo ammaa kana dhalli namaa kan Waaqayyo hojjedhaa jedhe dhiisanii kan Waaqayyo hin barbaanne immoo hojjechaa jirra jechuudha. Hundugeenya kana keessaa bahuu danda'u nurra jiraata jechuudha. Waaqayyo hin soobiin hin atiin ijjiin nuun jedha. Qabeenya namaa hawwiin nuun jedha. Waan namaan fudhatiin nuun jedha. Nama obboleessa kee akka mataa keetti jaalladhu nuun jedha. Isa kana namni raawwatu hin jiru. Garuu isa tsoomi kadhadhu gara mana Waaqayyootti deemi anaan galateeffadhu sagada sagadi isa nuun jedhu immoo namoonni sababa dhiyeessina kanaaf jechuudha. Kanaaf sababni nuun fayyisu waan ta'eef iyyuu nuti kan Waaqayyoon raawwadhaa ittiin eebbifamtu nuun jedhe raawwachuu danda'utu nurra jiraata jechuudha. Kanaaf kadhannaa keenya adda kutuun tsooma keenya adda kutuun nurra hin jiraatu jechuudha. Gara gaafii biraatti gaafa darbinu namni tokko wareega wareeggatee wareega sana yoo irraanfate yoo baasu baate cubbuu namatti ta'a kan jedhudha. Eeyyiin cubbuu namatti ta'a jechuudha. Nama mitiiti waaqa mitiiti namaaf namni tokko waadaa galee sanaaf yoo raawwachuufi baate namoota sana biratti hin tuffatama jechuudha. Kanaaf iyyuu Waaqayyoon immoo ammas caaladha jechuudha. Waan Waaqayyoof waadaa galee sana raawwachuun dirqama ta'a jechuudha. Kanaafi enumaatu jechuudha macaafa qulqulluu irratti maalluun jedha. Wareega jechuun egaa waan jaalalaatiin fedhiidhaan Waaqayyoof dhiyeessinu sanadha jechuudha. Namni tokko wareega isaa baasuuf yookiis immoo aarsaa jaalala isaatiin dhiyeessuuf horii keessaa, hoolaa keessaa, saawwan keessaatii, re'ee keessaa yoo dhiyeessu muuda kan hin qabne haa ta'u jedhee seera lootaa boqonnaa 22:21 irratti dubbata jechuudha.
waan dhiyeessinu sun iyyuu jaalala waaqayyoo waan dhiyeessinu sun fedhii keenya waan dhiyeessinu waa wareeggannu sun muuda kan hin qabne ta'uu danda'u jira jiraata. Fakkeenya akkasinii ta'uu fi Qaayilii fi Abeel obbolaa lamaan turanii aarsaa waaqayyoo akka dhiyeessaniif abbaan isaanii Daawit abbaan isaanii Addaam isaan barsiisaa ture jechuudha. Abeeli tiksee olotaa waan ta'eef tiksee olotaa olota qaba waan ta'eef olaa keessaa muuda kan hin qabne hir'ina kan hin qabne ximbootii kan ta'e waaqayyoof dhiyeessee waaqayyoo aarsaa isaa kanarraa fudhate jechuudha. Qaayil garuu qonnaan bulaa waan ta'eef iyyuu qonnaan bulaa nama lafa qotu ittiin jiraatu waan ta'eef callaa argate keessaa callaa isaa gara manaatti olaratee ingirdaada isaa waaqayyo salaa nyaatu jedhee kan gatamuudhaaf malee waaqayyoof gaafa dhiyeessu waaqayyoon immoo kennaa isaa kana jalaa tuffatee jedha ijoollee waaqayyoo. Waaqayyoon kennaa keenya akka nu jalaan tuffanneef wareega keenya akka nu jalaan tuffanneef waan gaarii fi waan qulqulluu dhiyeessuu danda'u nurra jiraata. Kanarraa kan ka'e egaa Qaayil waaqayyoon biratti tuffatamaa ta'e jechuudha. Tuffatamaa akka hin taaneef ittiin kabajamuudhaaf kan nuti waadaa gallu kan wareeggannu waan ta'eef asirraatti bakuraasii kan baasnu ittiin kabajamuuf waan ta'eef iyyuu kanaaf iyyuu nuti waan qulqulluu waaqayyoof dhiyeessuun barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf iyyuu waan waadaa galle sana waaqayyoof baasuun dirqama jechuudha. Waaqayyo gooftaa keetiif wareega yoo wareegde osoo ofirraan baasin hin turiin kanaa achi waaqayyo gooftaa kee isaa waan si irraa barbaaduuf. Barbaaduufi hin raawwattu yoo ta'e cubbuu sitti ta'a jedhee macaafa keessa deebii boqonnaa 23 lakkoofsa 21 irratti dubbatee jira jechuudha. Waaqayyo keetiif waaqa keetiif waan wareega wareegde sana ofirra iyyuu hin tursiisin galchi jedha. Isumaayyuu immoo yoo wareega san dagatte galchuu yoo baatte cubbuu sitti ta'a jedha. Kanaafiyyuu cubbuu akka nutti hin taane wareega keenya waan wareegganne sana baasuun dirqamataa jechuudha. Kanaafidha. Qulqulluun abbaan keenya faarfataan Daawit faarfannaa isaa 116 lakkoofsa 18 irratti wareega koo fuula saba kee fuulduratti nan baasa jedhee kan inni dubbateef waan wareegne sana akkaataa wareegne baasuun dirqama nurraatii eegamudha jechuudha. Gaafiin xumuraa sagada ergaa nyaatanii booddee sagaduun hin danda'ama galgalaaf ganama kan jiru eeyyiin hin danda'ama jechuudha. Nyaanni nuti fakkeenyaaf gaafa nyaannu soorata nyaata nyaannu foon keenyaaf soorata kan nuuf ta'udha. Jireenya keenya kan ittiin socho'uu kan ittiin dandeenyu soorratadha jechuudha. Galatni waaqayyoo saganni waaqayyoo nuti immoo soomuun keenya sagaduun keenya kadhachuun keenya waaqayyoodhaaf nyaata isaati jechuudha. Nyaanni yookiin kennaan nuti waaqayyoof dhiyeessuun inni guddaan maalidha? Galata waaqayyoof dhiyeessuudha jechuudha. Kakumoofaa keessatti horii qalaniin cooma aarsaa dhiyeessanii waaqayyoof dhiyeessaa turan. Kakuu haaraa keessatti garuu ani aarsaa galataa bichaan barbaada. Aarsaan galataa sun immoo maa inni kadhannaadha, faarfannaadha, sagadadha, coomidha, kadhannaadha waan ta'eef kanaafiyyuu yeroo kamiyyuu maan taane galata waaqayyoo addaan kutuun nurra hin jiraatu jechuudha. Ganama sagaduu hin dandeenya, guyyaa sagaduu hin dandeenya, galgala sagaduu hin dandeenya, halkan kaanee sagaduu hin dandeenya, kadhachuu hin dandeenya, wanti nu daangeessu hin jiru jechuudha. Waaqayyoon akka hin kadhanneef, waaqayyoodhaaf akka hin jilbeeffanneef, galata waaqayyoodhaaf akka hin galchineef wanti nu daangeessu hin jiru jechuudha. Ergamoonni waaqayyoo koo, qulqulloonni waaqayyoo, luboonni samii 20 arfan koo, sa'aatii 24 guutuutu walirraan kutin waaqayyoof galata galchuudha. Galata waaqayyoof galchuu kana keessatti jechuun faarfannaa qofa miti. Jilbeeffannaan jira, saganni jira jechuudha ilaalaa ijoollee waaqayyoo. Kanaaf sa'aatii kamiyyuu galata waaqayyoof dhiyeessu. Nyaanni isaanii, soorranni isaanii inni guddaan galatadha jedha ilaalaa. Galata waaqayyoof dhiyeessaniin isaan immoo kabajamanii jiraatudha. Kanaafiyyuu yeroo kamiyyuu taanan waaqayyoodhaaf galata galchuudhaaf, kennaa kennuudhaaf, isaaf hojjechuudhaaf wanti adda nukuchisiisu yeroo itti kennuun barbaachisu hin jiru waan ta'eef. Egaatii yeroo qabnu hundumayyuu waaqayyoodhaaf kenninee waaqayyoodhaaf hojjechuun Waaqayyo galateeffachuun, waaqayyoon faarfachuun, soomuu, sagaduun jireenya keenya keessatti barbaachisaadha. Gara eebbatti nu fidaa, gara gaabbiitti nu fidaa, diina kan ittiin injifannu, ilkee cimaa, eeboo jabaa, gaachana guddaa nuuf ta'a. Waaqayyoonis nutti gammada, mootummaa waaqayyoos kan ittiin gallu ta'a waan ta'eef galata waaqayyoo addaan kutuun hin barbaachisu. Yeroo sa'aatiin itti kennuun hin barbaachisu waan ta'eef kanaafiyyuu waaqayyoon galateeffachuu yeroo kamiyyuu hin dandeenya. Chaayinaaliin kun chaayinaalii gola faarfannaati. Sabiskiraayib gochuudhaan
barnoota kana caala babbareedoo ta'aniif isin barsiisuu danda'an gara fuulduraatti qabannee hanga isin dhiyaannutti nagaadhaan tura. Ani kan isin faana ture barsiisaa Dajanee Gurmeessaati. Chaayinaalii kana sabiskiraayib gochuun sheer gochuun hiriyoota keessaniif dabarsaa isiniin jenna. Subhaata ligzaabir wala walaadittu dingil wala masqalii kibirii qoyyan. Ameen.